Nabi Muhammad Qur'aana keessatti yeroo meeqa dubbatame? Uggu 4. Suuraan maqaa Rabbiitiin dura jalqabdu suuraa tami? Innii massaniya ddurru. Wa anta arhamur raahimiin ka je'e Nabiyyi kam? Bismillahirrahmanirrahim. Qur'aana irraa gaafii 12. Qur'aanni gama keenya beel aalii Qur'aana irraa rabbi nu haa godhu. Dubartoota illee hinaafsistanii akka markaza dhiyaatan godhu jirtanii. Suuraan maqaa gaaraatiin moggaafamte suuraa tami? Bismillah, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota Falaah Tuub, akkam jirtan? Nagaya qabdanii? Bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu isiniin jenna. Har'a gaafii fi deebii qabannee dhufne muhaajirtoota Ugaandaatii waliin walumaanuu jechuudha. Waliin turtii gaarii. Egaa har'a wanni asii walitti qabamneef gaafii fi deebii dubartoota keenya, dubartoota Markazul Muhaajir, barattoota isaaniitii fi dubartoota Kaampaalaa waliin as jirra. Garee bakka lamatti adda baane, garee Hafsaatii fi garee Aayishaa taane jechuudha. Asitti obboleeyyan kiyyaa dhiyaata. Mee maqaa keessan, maqaa isaanii walumaan haa dhaggeeffannu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Hidaayaa Roobaa jedhama. Barattuu Markaza Muhaajir Foundation. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Faayizaa Abdaaziin jedhama. Barattuu Markaza Muhaajir. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Imaan Alii jedhama. Barattuu Markazul Muhaajir Foundation biyya Kaampaalaa keessa magaalaa Ugaandatti kan argamurra. Ta maqaa Rabbiitiin jalqabame. Suuratu Rahmaan. Suuratu Rahmaan argatanii jiran, maashaa Allah. 6 Qur'aana irraa. Hayyee. Hayyee. Suuraa tam keessatti basmalaan gulama dubbatamte? Bismillaahi rahmaani rahiim. Suuratu Namli. Namli. Suuratu Namli yookaan suuraa mixii argatanii jiran, maashaa Allah. Walqixa deemuu jirtan. Hayyee. Qur'aana irraa gaafii 13ffaa. 13ffaa. Qur'aana irraa. Okay. Suuraa tamii jee suuraa boodarratti dhumarratti nabiyyii lamaan xumuramte? Walii gala. Nabiyyii lamaan. Nabiyyii lamaan xumuramte boodarra. Nabiyyii lamaan. Suuratul A'laa. Suuratul A'laa, suhufi Ibraahiima. Maashaallah, argatanii jiran gareen tunis. Lakkoofsa 4, du'aa'ee. Rabbi ighfirli wa habli mulkan je'ee laa yanbaghii li ahadan min ba'di je'e. Nabiyyi kami? Suleymaan alayhi salaam. Suleymaan alayhi salaam. Dhabuutti hin jiranii garee. Suuraa meeqaa jira Qur'aana keessa? Suuraa 6. Suuraa 6 argatanii jiranii, maashaallah. Akkuma itti fufa jirti sagantaan teenya, garee Aishaa. Faddalu. Lakkoofsa 2, du'aa'ee. Innii massaniya ddurru. Wa anta arhamur raahimiin ka je'e nabiyyi kami? Nabi Ayyub alayhi salaam. Nabiy Allahi Ayyub alayhi salaam. Gareen Aishaatis argatte. Garee Hafsaa. Qur'aana irraa nambara 10, lakkoofsa 10. Mu'jizaan Nabi Saalih ta Qur'aana keessatti dubbatamte takka ta'e inni itti beekamu. Nabi Saalih takka. Saalih alayhi salaam. Dhagaan gaalaa dhaluu. Argatanii jiranii, maasha Allah. Lakkoofsa 12, Nabiyyi irraa. Nabiyyiirra. Nabiyyi kamii jee kanii fi Rabbiidha. Tawaffanii musliman ka jee muslimtoota wajjin ajjeesi. Waalhiqnii bissaalihiina ka jee. Nabiyyallah Yusuf. Nabiyallah Yusuf alayhi salaam. Ayyee. Argatanii jiran asillee. Hayee, Qur'aana irraa gaafii 3, sadaffaa. Gaafii sadaffaa. Suuraan gabaabduun jedhamtee moggaamte. Suuraa tamii Qur'aana keessatti? Dafaa gaa amma fa'a. Suuratul Kawsar. Suuratul Kawsar. Innaa a'taynaa Kawsar. Innaa a'taynaa kal Kawsar. Hidaaya akkami fa'a? Maali kanumaa jira ishee baatuma sadii isiin. Ayyee, argatanii jiranii. Gaafii lakkoofsa 5, Nabiyyii. Lakkoofsa 5, nabiyyiirra. Okay. Nabiyyii kami kan laqabni isaa, laqaba jechuun qoosaa, Siddiiq jedhamee beekama? Yuusuf. Nabiyyallaa Yuusuf. Yuusuf alayhi salaam jettee turte. Hayyee argatanii jiranii. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'aana irraa gaafii 12. Qur'aanni gama keenya beel aalii Qur'aana irraa rabbi nu haa godhu. Suuraan maqaa gaaraatiin moggaafamte suuraa tami? Gaafii tana arkachuu hin dandeenye. Hordoftoota keenya akka isin kommantii jala nuu keessan isin gaafa. Akka obboleettiin teenya jettetti komentii jalatti gaafii suuraa maqaa gaaraatiin moggaafamte suuraa tami? Kabajamtootaa fi hordoftoota Falaah Tube egaa gareen Aayishaatii fi gareen Hafsaadha. Gaafii 10 10 gaafannee gaafii 9 9 argatan maashaallah. Wal qixa bahanii jechuu. Gaafii takka ta isaan addaan baaftu takka takka gaafanneeni san booda sagantaa teenya asirratti xumurraa kara gaafii turtii gaarii waliin. Hayyee. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallami gaafiin akka jettu Nabi Muhammad Qur'aana keessatti yeroo meeqa dubbatame? Uggu 4. Yeroo 4. Maasha Allah. Argattee jirti. Argatanii jiranii. Hayyee gaafiin akka jettu Qur'aana keessatti sajdaa yeroo meeqa dubbatame? Sajadaan. Sajdaa. Sujuuda. Kana waan. 60. Yeroo 40. Hin argatu. Hayyee kabajamtootaa fi hordoftoota Falaah Tube. Gaafii 12 12 gaafanne gareen Aayishaa 11 deebisanii gareen Hafsaa immoo 10 deebisanii isaan hundinuu maashaallah rabbi isaanirraa haa jaalatu jennaani qophiin teenya asumarra raawwatamti waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna hanga qophii biraatiin walitti deebinutti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.